إسلامنس قديمي والقلو بيسودا مكة يوكي تيسي نتريجنا تيسي برا رفع دربا نتريجنا أما إيامي رميتي يوانا كادرين كابينين والغاني مرتسرين مكة مسجد ديكا مسون داريو إنتاجارم كابودي مسجد ديكنا اللي وريكا مي تولي جولا بلاشا وريكا مي اللي وريكا مي بلاشا وريكا مي جولا إنجليزا بلاشا جولا ماستر بلاني المان رومي غلاغاتي ماستر بلانين المان رومو مي غلاغاتي ada kali tinggal manajer saja lebih cat namun terberati orang mau kata kisah dramas elman sakin ni aku amfir diwa ikabu ini sari baru father ban iyun itu waktu kacungan ini Oromon ka Oromot afkabachisu qaba Itoophiyaa keessatti. Wanni wareegame qixxee wareegame irraa miilee 70 maal jettan 35 wareegame 35 nagaan jiraatu caala yaani furmaata waan argate kanas Oromoon ka Oromootti akka Oromummaa isaatti an Oromoodha jedhee mataa ol qabatee jiraachuu danda'u qaba Itoophiyaa keessatti. Kana gochuudhaaf immoo wareegamni danuu barbaachisa. Amanaa fudhadha malee ammas mootummaa kan biraa dhufus inuma dhahama. Oromo Mubarak maal jedhe jedha kanaan na yaadadha Islaamis inuma bo Mubarak maal jedhe jedha ati si kootani oy ana mata kabbaleera bakka ana kooti Oromoon indua ergaa caaluuti mutasuma bunni ko naasu dhiise dhugaatu jettima wallahi erga jalun wareegame bayi biyya sana keessatti tasa naasuu wayii dhabeera ifa manaa godhaati inni waan amma eenyuure sorry biyyi sun erga hacaaluu nyaattee an gara kootiin waa tokko duutina naasuu dhiiseera kanaa jennaan abboleewwan keenya gadibani iyu qofa sun taane furmaan isaa maali furmaan isaa maal ta'uu qaba hagee oomitti Oromoon biyya Itoophiyaa keessatti bu'aa jiraata mootummaa dhufaa darbaatu Oromoo tuttuqamoo Oromootu mootummaa ofirratti tuttuqa kan jedhu adda baafamuu qaba tokkodha Baabiraan isaa as gorsa jiru sagalee taana hayyinu walqabannee iyyinu maal baasa maali wanni nu waan gaarii argine isuma dhuguma isinitti aaraa ta'e malee wanni kun aaraa miti islaamni ajjeefamuun islaamni biyya Itoophiyaa keessatti akka lammii lammaffaatti ilaalamuun jaarsatu gaafa masaraa ijaaru akka waan islaamota danuuf Oromoo danuu walitti qabee masaraa jalatti ajjeesee masaraa sana irratti ijaaretta fudhe abarbaadamu lafee masaraa sun diigame jaallattan jibbitan Oromoon Itoophiyaan mataa Oromoof mataa Islaamarraa yoomal qiyaamaa abbaan barbaade yoo bulche Mubarak maal jedha wanni tokko wanni miira keessa nagachuu jiru wallahi awwaa tokko itti fakkaataa jiru maal qabrii kottan galabete awwaa tokko itti fakkaataa jiru masgiidoo ta'e rabbitu eeggata dhageesse masgiida rabbii yoo ta'e isa eeggata islaama yoo ta'e rabbuma eeggata amantaa yoo ta'e rabbuma eeggata rabbiin inni amantaa kana nuu kenne eeggata amantaa garuu wanni isin gadi fageenyaan laaluu qabdanu haga yoomiitti kan islaamniniif Oromoon Itoophiyaa keessatti boochifamaa jiraatu haga yoomiitti wayyoo
ture mootummoonni duris waa tokko namni islaamaa oromoodhaa laafa hin jiru biyya Itoophiyaa bulchite. Akka nama tokkotti natti dhaga'ameera natti dhaga'ameera onnee na cabse gadda onnee nama cabsudha. Garuu immoo an bareera sittu baruu dide malee amma an itti baree qaba namni kooroo si biratti ajjeefamu jalqaba si biratti ajjeefamu hirrifatta inni iyyita itti iyyita gaafa lammaffaa si biratti ajjeefamu xiqqoo si sagalee gadi qabda sadaffaa afuraffaa ajjeefamaa jira hangaafa Haacaaluun du'u wanni du'a jedhamu na sodaachisuudhiisi dhugaan sinitti hima gaafa Haacee wareegamu isu kolkumaa wallaahi kunoo Haaceen lubbuun hin jiru miti naa ajajuufi miti Haacaaluun naa faarsuufi miti gaafa Haacaaluu Hundeessaa wareegamu an achumaan wanni ta'e na keessaa kan namni hin beeku mucaa sana Haacee kanamatti qaamaan argeera diinaa seera guyyaa tokko wajjin ooleera nama miskiina nama garraamii nama gara laafessa namni nyaatee quban se'u saatiin rakkoo keessa jiru wal argine isaa qaxal martuu daamboo joote finfinnetti waliin ture nama gaarii dha hundi jalaa lubbuun hin jiru wallaahi gaafa inni du'u waan ta'e na keessaa kan namni tuun hin jaallatin bakka dooni jedhama abbaan barbaadu dee kana booddee biyyeen caraanu jaalladhee immoo miti namni ana caalaa namaa gaddu jira jedhee yaadu kanaaf artisii gootanii wayyoo karaa si baasu barbaaddan karaa baasee balbala karaa si baasu barbaaddan mootummaan tokko dhufee maastar pilaan jedha oromoon gadiyaa hin ajjeefama akka ta'e wantee ho'i bakka hin ta'u minaamin jedhamee sisirreeffama warri du'e wareegame hafee dagatame akkamitti ummanni oromootii fi islaamni Itoophiyaa keessa jiru akkamitti akka sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessatti of kabachiisee yookiin immoo kabajamee jiraata maali baaftuun jechuu irratti hojjedha dhugaan sinitti akka wallaala tokkotti mootummaa kan biraa mootummaa kana buuftanii yoo kan biraa fidanii keessanis sanii galee intalaachuu sanaaf Oromoo simboosisa Islaama simboosisa shakkina sababni isaa Itoophiyaatu mataa Oromoof abiyyiin jedhee obboleessu duris akkana ammas akkana innis sanuma warruma duriitiin tokkuma maal Oromoon boo'icha dhiiseera Oromoo bulchaa jira Oromoon boo'icha dhiiseera nutti himaa mee guyyaa Oromoon boo'icha dhiise hin jiru du'aa jira ilmoo jalaa du'aa jira haadha jalaa du'aa jira karaatti gadi baafamee shanamaa jira poolisiin namaa immoo ija jabeessaayyuu ija jabeessa wal ga'e mukanya ija maalitti jara jedhaman wal gahan maa seenaa yeroo seenaaleen gaddaati seenaaleen minyaatu seenaaleen gaddaati mucaa shawaa wallaggaa keessa gadi baafamee haadhaaf abbaan dhaabadhaa jedhama ilaalchifamaa ajjeefame waan takkaan jira waan takkaa mootummaan dhufaa darbaa hojjetee hin beekne siigalee Amaanu'eel waa'ee siyaasaa irraa haasa'uun barbaaduudhaan waa'ee siyaasaa lallaatuudhaan siyaasa keessas hin jiru Amaanu'eel seenaa dheengadda ija keenyaan argine mucaasa biyyii gadi baafamee fuuldura haadhaaf abbaatti qawweedhaan dhahame kun uummata Oromootiif salphina irra isa dhumaati dhuma jechuudha waa tokko sobdanii wajnaa bannaataachuu natti tokkinaa dhuftanii maana gaafa barbaadin anaasaa gaafa barbaadin Islaamni Itoophiyaa keessatti ajjeefamuun haaraa miti ofirra taa'ee of ajjeesisaa jira isinii gadi Islaamni ofirra taa'ee ol bahee mataa ofirra taa'ee of ajjeesisaa jira Oromoonis of ajjeesisaa nam tokko ajjeesan Oromoof Islaamni yookaan itti baree jiraachuu bakka amala Itoophiyaatti baraa erga baruu dadhabdanii immoo baruu dadhabaati fincilaa ofirra haga dhumaatti mileen digdamii soddomni irraa dhufu bakka malee taa'amee boo'icha wallaggaa keessatti nama 50 dhume shawaa keessatti nama 70 dirooniin dhahame arsii keessatti nama 11 ajjeefame maal isin dinqima maal lubbuun jala wareegamaa jiru kan warra duriitiin adda
كورا كان عندنا مسكين لبو مانويل نتا لبو داكون امانويل شو قال بحكي لك محاضرات الدورات لبو داكون امانويل ادامتي لبون ada warna dues warna kanan dura dues aka orang mutu dukani dura cuci na rapsa dukani njaba ta dukani تضيف فيهم يعني لو لا، لا، عليك سلايد يمشي. هيك هيك